Ahibbatii fillah, khuxubaan teenya ta arraan tana da'aful iimaan, laafintii iimaanaa ta jechuu irratti deemti. Garuu gubbaadhaaf sababoolee iimaanni keenya itti dabalu ta jechuu irratti deemti. Khuxubaan arraan tanaa tuni bikka isiititti sababoolee iimaanni itti namaa ida'amu keessaa maqaa Allaahaatii fi sifaa isaa beekuu, ammallee maqaa isaatii fi sifaa isaatiin isa gabbaruudha. Maqaa isaa keessaa tokko Arrazzaaqi jalla jalaalu, hiree cufaatuu ka namaa hiru. Yoo maqaa kanaan isa beeynee maqaa kanaan isa gabbarre, namni muslimaa ribaa ni nyaata? Namni muslimaa qoocee ni godha? Namni muslimaa gubboo ni fudhata? Namni muslimaa ni hata? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, waan tana cufarraahuu bilisa, xuriidha, naan hin maltuu jaa an tanarraa oli. Aboo, Arrahmaanu alal arshi istawaa Allahaatu ifin jee jalla jalaalu, qeeballe jala butamne. Allahu mawjuudun bilaa makaan ka jee ammoo makhluuqaatu jee, afaan Dirree Dhawaatiin itti fassaanee isin ja'a bar. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam isaan beekuudha, bi abii huwa wa ummii wa ruuhii wa qalbii wa nafsii wa kiyaanii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru wa lastu mutashaa'iman, irra hedduun namaa rasuulan beekuun sin ja'a sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. إلهي لا تؤذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، فكم من زلة لي في البرايا وأنت علي ذو فضل ومني، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أحبتي في الله، خطبان تين يتأرنتنا ضعف الإيمان، لا فنتي إيمانا تجتشرة دمت. Garuu gubbaadhaaf sababoolee iimaanni keenya itti dabalu ta jechuu irratti deemti. Khuxubaan arraan tanaa tuni bikka isiititti gabaabsinee iimaana jechuun maal jechuudha yeroo jennee ilaallu, iimaanni ahibbatii fillaa jechuma arraba irratti deddeebisanii miti. Iimaana jechuun jecha dhugaasan arrabaan jechu, eegana qomaan dhugoomsu, eegasii qaamaa fi roga qaamaatiin hojii irratti bobbaasu. Yaziidu bixaa'a wa yanqusu bilma'asiya. Rabbiidhaaf ajajamaa yoo dhufne iimaanni keenya dabalaa dhufa. Yoo isa irratti dilii hojjechaa dhufne ammoo, waliyyaadu billaa, iimaanni keenya irrisaa laaffachaa dhufa. Gararreen iimaanaadha laa ilaaha illallah jechuudha. Gada'aantiin iimaanaa ammoo waan nama miidhu kararraa fuudhu. Sababoolee iimaanni itti namaa ida'amu keessa maqaa Allahaatii fi sifaa isaa beeku, ammallee maqaa isaatii fi sifaa isaatiin isa gabbaruudha. Nu cufaatu ammaan tana yoo laalte, Rabbiin maqaa meeqa qabaa jettee Muslima feete yoo gaafatte, innaawaa isaa mitiiti intalti tiyyaahu maqaa Rabbii ni beeyti bar, gaafadhuu sin ja'a. Allah, Arrahmaan, Arrahiim, Almalik, Alqudduus, Assalaam, Almu'min, Almuhaymin, Alaziiz, Aljabbaar, Almutakabbir, siifi lakkaawa 99. Garuu ahibbatii fillaa, maqaa kanaan Rabbi gabbarree jirraahi? Maa amman tana fakkeenya yoo laalte, maqaa Allahaa keessaa tokko maali? Assamii, isa waa hundaatuu dhagayu jalla jalaalu. Halkan keessatti, dukkana keessatti, mixii lafarra deemtu, kokkobii isii ka dhagayu sani Allahan jalla jalaalu. Maqaa kana baynee maqaa kanaan odoo Rabbi gabbarre, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, yeroo dubbannu obboleessi keenya akka nun dhageenya jennee as biratti wanni isa hamannu hin jiruu siin ja'a bar. Maaliif? Assamii, inni waa hundaatuu dhagayamu kam akkamitti obboleessa keenya kanu cinaa jiru akkamitti hamannaan? Maqaa Allahaa keessaa tokko jalla jalaalu Albasiir, isa waa hundaatuu argu jechuudha. Abbaa feete shawwaduu malta, inuma nama cufaatuu ganuu maltaa'u, ka ganuu hin dandeenye yeroo takkatti nama cufa hin ganne malee ilma namaa cufa ganuu malta. Meeshaa Chaayinaa, Turkiidhaa jetteetiti gurguruu malta. Garuu Albasiir jalla jalaalu, maqaa kanaan isa beeynee maqaa kanaan odoo isa gabbarre, inni waa hundaatuu agara. Akkamitti ilma namaa ganuu sii mijjaababo? Abadan. Maqaa isaa keessaa tokko ammas Al-Aliim, isa waa hunda beeku jalla jalaalu. Rabbi alladhii ya'lamu sirra wa akhfa, waan iccitii atuu qoma keessaa qabdu eega hojjatte booda kabeeytu fi waan dhokote cufaatuutuu ka beeku, akkamitti dubaree nama biraa ganuu, saaliha nama duratti beekaa if fakkeessuun, keessaa'uu zamana kana, nas'alullaha salaamata wal aafiya, dubbiin profile taatee bara. Hawaasa keessatti gaarii fakkaadhee haa mul'adhu, gaarii taheetii miti. Inni ammoo ya'lamu sirra wa akhfa. Ilma namaatirraa dhoysuu malta bara. Jaartii ta'e siree takkarra ta waliin ciistu isirraa dhoysuu malta. Inni ammoo ya'lamu sirra wa akhfa, akkamitti isirraa dhokoysa? Dubaree namni kun gabbayee hawaasa isaa waliin jiruu kijibduu ni jaalata, ni jiraata? Laa wa rabbil kaaba. Maqaa isaa keessaa tokko Arrazzaaqi jalla jalaalu, hiree cufaatuu kanamaa hiru. Yoo maqaa kanaan isa beeynee maqaa kanaan isa gabbarre, namni Muslimaa ribaa ni nyaata? Namni Muslimaa qoocee ni godha? Namni Muslimaa gubboo ni fudhata? Namni Muslimaa ni hata? Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, waan tana cufarraahuu bilisa, xuriidha, naan hin maltuu jaa, an tanarraa oli. Garuu Arrazzaaqitti afaanumaan beeynaan ee Arrazzaaqi. Innaawaa takka karaa masgiidaa nun deemii yoo jetteeni, aboo Rabbi nu haa qaceelchu, du'aa'ii nu godhii siin jetti bar khalqiin amman tana. Garuu yeroo dalagaan isii sa'aan isii dhihaatte, ta isaa dhuunfaas haa dalagu, ta mootummaatis haa dalagu, siraa allabbin je'ee deema. Aboo bar Allahan Arrazzaaqi, obboleesso. Qurxummii bar bakka jirtutti rizqii isii keessaaf innaawaa sanii mitiiti, naacha guddaa foon nyaatee quufe steakinii akka kiyyaa fi keetitti ifirraa bar harkaan hin baasu. Afaan isaa banateetuma ta'a. Shumburrootuutu dhufee bar steakinii ta'a foon achi keessa jirtu qat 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 gootee nyaattee oduu hin xuyne baran. Aboo obboleessoo, Rabbiitu si razaqaa, taa'i yoo jettee ni ta'a? Miskiina moo miskiinaa miti dubaree kun? Maqaa kanaan isa beeynee odoo isa gabbarre, iimaanni keenya dabalaati dhufa. Sifaa isaatiin khalqiin ammaan tana biyyi ta itti jette, amantaan Islaamaa warra Qur'aanaa fi hadiisni sahiini akka salafatti isaaniif galerraa Rabbiin nu haa taasisu. Allaamatu Ibnul Qayyim tayyaba Allaahu saraa, namni Allahaa sifaa isaa ol jiraa beeke, Arrahmaanu alal arshi istawaa, Arrahmaan, inni rahmata namaa godhu san. Arshi irratti ol tahe, ol tahinsa isaa maluu namni je'een. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh, Allaahu mawjuudun bilaa makaan ni ja'a aboo. Aboo Arrahmaanu alal arshi istawaa, Allaahaatu ifiin je'e jalla jalaaluh, qeeballe, jala butamne, Allaahu mawjuudun bilaa makaan ka je'e ammoo makhluuqaatu je'e, afaan Dirree Dhawaatiin itti fassaaneen sin ja'a bar. Maqaa isaatii fi sifaa isaatiin beekanii gabbaruun waan iimaanni namaa itti namaa dabalu. Maaltu fide rabshaa? Achiin jira, achiin jira, intahal amr. Khalqiin gabbaatee akkas ja, lakki achi jira, allaka. Istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi jalla jalaalul malik. Maqaa isaatii fi sifaa isaatiin isa beekuu, isa gabbaruu, iimaanni keenya ni ida'a. Ta lammadaati tunis musiibaadha. Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam isaan beekuudha, bi abii huwa wa ummii wa ruuhii wa qalbii wa nafsii wa kiyaanii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh wa lastu mutashaa'iman, irra hedduun namaa Rasuulan beekuun sin ja'a sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Odoo isa san beeyne jaalallee dhugaa sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam iimaana keenyaa ida. Inumaa isa beekuu fi jaalachuu keessaa takka yeroo maqaa isaa dhagayan sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam salawaata buusuudhaan sin ja'a bar, bi abii wa ummii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Innaawaa namni mushrikaa aaqila ka ta'e, dubbii ka hubatu, Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam yoo ijaan agare odoo dubbii isaa hin dhageenye itti amanaa yoonin isiniin jee akkam jettan? Odoo hin dubbanne bar inni fuuluma keessa yoo isa agarte sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam, mushrika aaqilaa fi dubbii hubatu yoo ta'e, aynii Rabbiin akkaataa itti uume san vaayirasii alaa hawaasaa dhiibbaa yoo itti hin nayne, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru itti amana. Yaa hakaa ragaanis beeynaa, ragaa fidi, abshir abshirii sin ja'a. والحديث رواه الحافظ ابن ماجة في سننه والترمذي في الجامع وصححه علامة الألباني في صحيح سنن الترمذي رحم الله الجميع رحمة واسعة. عبد الله بن السلام عليه من الله الرضوان، إني عالم يهودي قدوة. رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم yeroo gara Madiinaa dhufan namuutuu isaan dabaaluuf, isaan simachuudhaaf itti fiigan. Falammaa nadartu ilaa wajhihi je'e bar. Hoggumaan an fuula isaa keessa sallallahu alaihi wa alihi wasallam isa laale, alimtu je'e, aniin kun nin beeke, fuulli isaa kun fuula kijibaa waa hin taane je'e boo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeroo agaru heybaa san agare, buruja inni qabu san, girmaa mogosii isaa, nuura san agare, waqaara san agare, suuta deeminsa isaa san agare, collummaa san agare sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eegana gaafii nabiin malee namni tokko hin beekne gaafateen, gaafii san cufaatuu ni deebiseef. Hujii manaa isinii haa taatu, sadii takkasiifin hima, lama ifiif dalagadhu. Yeroo jannata seennu dura maal nyaannaa je'een? Aboo Rabbi warra jannataa si haa taasisu. Jannata yeroo dura seennu nyaati nyaannu maal ni beektaa? Alhuut kalluuna aasana baarii guddaa san tiruu isaa nyaattaa je'een Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Eeganaa waan lama gaafatee deebise, achumatti ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasuulullahi sallallahu alaihi wa sallam je'ee ragaa baheen siin jedha. Gaafa tokko shalaaloo takkaatu Rasuula seene sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yeroo itti seenu Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gama shalaaloo sanii daawwatee laale. Farta'ada al-a'raabiy, a'raabiyyiin san Rasuula sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nuura san fuularra yeroo agaru ni hollate, baarage. Rasuulli salawaatullaahi wa salaamu alayhi laaleeniiti, hawwin alayka fa innii lastu bimalakin, dubbii ofirratti laaffisi, ani mootii miti, ani intaloo takka ta Qureeshirraa taateetuutu na dhalee, ta foon jiijii Makkaa keessatti nyaachuu turte. Foon jiijii alqadiid jedhanii maal jechuudha? Foon soogidda wajjin waliin makamee qilleensi adurra kakaayan akka qilleensi dho'u, eeganaa san ta nyaachuu turtee je'en. Ani mootii mitiiti dubbii ofirra laaffisi. Arraan tana masaakiinuma dheengadda wajji guddanneen sin jaabar. Akka nama tujjaara umrii isaa guutuu if godhaami moo namni kee. Miskiinaan sin jaabar. Tawaadu'a rasuulaa laalimee sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manuma arabii keessatti nu cufaatuu ka guddanne akka nama viillaa keessa guddatee mattala. فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فهو المتواضع الذي علم الدنيا حقيقة التواضع. إذ قد قبى الدنيا معنا إذ قد قبوا خبر سيسي صلى الله عليه وآله وسلم. يرو غانغي إساني يابتني ديما. يرو غري أبي بكر الصديق اسمه قدوة سنو إفدوب خاي. يرو غري معاذ خاي. يرو غري زيد خاي. يرو غري عبد الله بن عباس. أكستي وجدين تري رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم دقيقة تكاف. خلي بالك نلقي أعزك الله دقيقة تكاف. إذا أجرت يو اتأمنت رحمة الدنيا في آخرات الله أكسل أوني بيتا صحابوني تنا أركتنها ور صحابر الديرتوف عليهم من الله رضوان والله الذي لا إله غيره. أتي كتاب إسلام الدنيا الرجل حفظي في سند يوك أباتي صحابتي تتوقع رسول صلى الله عليه وآله وسلم دقيقة تقف أغري اتأمن إسا سني سجالة بيقي إجان إسا أغرون وانفو يمتي دمام ابن ثعلبة سنوفين غيو رضي الله عنه. يا إرغما الله أقومتي حق أنقبرمان الله ملي هنجرو إيه هنجر أتي إرغما إساتي إيه أن إرغما ساتي. صلاة شنن واجبة صلاة خجي الله إيه الله. زكاة خندا خجي إس إيه. صومنا خصومنا جي إس إيه. حجي قدا خجي إيه. وانتنا أتش إتن إدو جنان إن صدق يو قربان كن لغا دبته ور جنتاتي جي قربان سن ور جنتاتي. رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه أدو خطوة قد جرو مخني همبوني أحبتي في الله. حركة إسات الرابشان سنهياني نمني مؤمنا مساكين أكا أمان تناهن تو قرآن قفك إيبالا حديثني صحيحة في ضعيفة قبدوي با واسر هناب نبو سنرى مسلموتا نأجا إبابر جرهن القرآنيون جام لا الدجاليون جام ملي القرآنيون متي أباليزو قرآن قفك خيستين يوغانو اسم قفك جلان ديما يوجد قويا جمعة أما جلقت يرو فاتحة قرآن غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يروجي إمام تشيكا يمالجن آمين جن مغرب إشائي إيغسيو صلاة سبيت سبت الرايو لكوني مغرب إشائي صلاة سبيت هاي قرآن خيس ربي جل جلال ربي آمين بكت جاء باسا نباسا إنباس حديث خيس ليتك حديث للالتا متفق عليه أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا أمن الإمام فأمنوا فإنه من وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه. يرو إمام تجيسن آمين جي إسنيس آمين جلجا آمينين تيسني في آمينين ملائكة والقنمنان دلين تيسن تدبرت إسني فارارمت أبو ورر دلين إساني فارارمت ربنا واتاز. نمني مؤمنا حديث صحيحة نقرأت نعم علمي سندوتا كيسا رجالوتا جرا سنقرأت حديث نكون يوم بريفم ويقل نعم نقرأت إيرتولي سنقرأت صحيحة ضعيفة نعم راجعة خيسا مولة تجل ديما ملي أنيوان قرآنا قفان قيبلا حديث نصحيحة في ضعيفة إن قيبلو جتة حجاتنا نما دفتا يا أورتو مسكين بلا إيسا في الدمو رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم إسان أقام بيهم والله الذي لا إله غير إيماننا مايدا تصحابا إسنيهمك إسا أغروسا برتقون إسا بر إمام أبي الحسن علي بن أبي طالب رضي الله عنه يرو إسا إفسو مال جيبس والله الذي لا إله غيره لبوانتين هذا في أبا خين يدرن إلمان خين في بيرن خين أوري خين يدرن رسولات صلى الله عليه وآله وسلم أكان bishaan qabbanaa warraa nu biratti jaalatamaadha. Teenya ammoo guyyaa isaan arrabsaman bi abii wa ummi sallallahu alaihi wa alihi wasallam guyyaa sani illaa rasuulallah jennee baana. Ammaan tana sunnaa isaanii goota wafi yallam. Areeda isaa hunnooti hooyyofaa dumuu fakkaata malaaxaaf irraa godhe. Sanirraan kasi ajaa'ibu guyyuma jum'ataa malaaxaaf irraa godhuunu. Masaakiin kofoo isaa meemaa sunnaa isaatiin hin jiran. Aruuza guyyaa aruuza sunnaa isaatiin maa hin jiran? No, hay guyyaa takkaanii siin jedha. Isa beeku, sunnaa isaa beeku, wa rabbil kaaba iimaanni keenya ni dabala. Tasadaffaati. Tunis tanuma kaan daraniiti. Makhluuqoota Allahaa kana isaan keessatti tafakkura, isaan keessatti yaadda'uudha ahibbatii fillah. Inna fi khalqi samaawaati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. أكن جئتي مؤمن توتا وليوت إساء فارسي بر أوما سموانيتي في دجي خيستي والنبي هلكنيتي في قيا خيستي mallattoo tokkichummaa isatti nama qaceelchituutu jira. Eenyu? Li'ulil albaab, warra aynii qabuufi je. Anaa fi isinii fi hortee teenyaa warra aynii qabu Rabbi nu haa taasisuu siin jedha. Gaqqabanii laalu iimaana namaatiin namaa dabalama. Innaa waan khalqiin itti jirtu dhiisaan siin jedha bar warra dachii kana. Ol haa deemnu mee ahibbatii fillah. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون جانبا. مي أولها دمن أحبتي في الله. تكمال جي متان ديرا أني مخلوق حاسد خنا وجين كومبيتيشني غلوني سيتين جراج أم ملائكة توجينين قدوي. سبوه قدوس رب الملائكة والروح سجود خيستي في يرون ركوعاتس إسيتنان جاجي. Irra hedduun keenya zikrii tana ni beena garuu zikrii tana ni jennaani. Malaayikatoonni maal jedhaniin guyyaa ilmaan namaatiin uuma Rabbiin je'een. Yaa Rabbi nuti oduu si qulqulleessinu osoo jirruu moo hin jenneeni. Onnootii gaa subbuuhun qudduusun rabbul malaa'ikatu warruuh naageessee jiita namaa dantaa kan nassuu gaaraan. Ol deemi mee billaahi aleek. Aboo samii tana mee ilaali takaysaa san booda deebinaafi. Aboo aduu tana hin agartuu billaahi aleek. Lillaahi fil aafaaqi aayaatun لعل ما هو ما إليه هداك ولعل ما في النفس من آياته عجب أجاب لو ترى عيناك والكون مجهون بأسرار إذا حاولت تفسيرا لها آياك. ما الدنيا تنا إجتي لأن تقول تمتتنا يولالتي والله الذي لا إله غيره لا إله إلا الله جتان سنجابر. أمانتنا أدون نرى فقو جرتنا والله الذي لا إله غيره يو أمانتنا دكتنا أكجرتني فوتي أدو خيس الدربتي أكما نمك ألبتي تنا سهارا خيس الدربتي سنجا دير مني أدو لا أحبتي في الله دكتني بلنا إسي قدنا إسي إبابي سقليتو والكتاب دكتنا مليان تكا قدنا فوتي يو أدو خيس الدربتي أدون إسي لك إمسيتين سنجا إيسي أول سنجابر خرولي هادم وأحبتي في الله وانتخن شوفاتو وان سمي قدي أدو تنهزاب ملي يو ربنا أمان تنتقونو تليهزي أواني لنا يو تقون نراخاسي أمو قبناني نوجس جاءخنه بالله عليك جاءخنه أدون إسي لا في بقعو جابر جاءتي لكمون هل كنز قيتي لكمون وكل في فلك يسبحون كل بزابيانو مزورو شوفني إساتو sarara isaa qabatee oduu hin dogoggorre bahaa akkasiin naannawaa jira. Xiqquma ji'a kana xiqquma takka yoo Rabbiin qabee gad nutti gabbuuse baharoonni addunyaa keessa jirtu cufaatuu ol kaatee addunyaa tana fooqii miti bar gaarootii dhaabbattana cufaatuu dhabama irraa hayxi. Nuti makhluuqa jechuun waan irra xiqqoo boodaa jechuudha bar. Amma akka nama gatii qabuu tokkotti inyaa ukkoo qajuugun. مخلوق تيكا والربين ومغيزة جرتي تيكم نتين سنجا يو سموان غيزة سنو تكما قفنوها رسول ربي صلى الله عليه وآله وسلم والحديث رواه الإمام أبو داود في سننه وصححه الحاكم وكذلك الحافظ ابن حجر الهيثمي وكذلك العلامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما ملائكاتك أرشيك أبيد أبتو الله هيما نابده إبر أكان إسا دبس چيهو إساتي في كأجي قراتا جنة إبتو ربا دينتاج إبر بالله عليك. Guddina malaayikaa laal. Yoo samii tana keessa laalte bakka quba afuru keessu hin agartuu je malaayikaa haala dhaabbatutti, haala sujuudutti, haala ruku'aa keessa jiru malee hin agartuu je. Innaa waa bar xiixxiix jettee je wa huqqa laha xiixxiix jechuun sanis haqa qabdii je bakka quba takka keessu hin agartuu. Nuti waxaxeedhaan sin ja'a bar narraa qeebalitan xarraqqee masaakiinaan sin ja'a bar nuti. Miskiina dhoortoo humaa takka hin beeyne gurranyaa iigoo miiniyaak yoo namni takka dhufee intala tee naa kanni je shufeeraa bar jaan ati shufeeraa miti mataan kee maali boo gurranyaan tun eessaa dhufte sa makhluuqa xixiqqaa kana iigoo miiniyaak humaa takka kan beeyne makhluuqa isaa gurguddaa kana wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru galgala gabbaanee urjii takkichaan isiitiin sin jaabar jachii tanarra hoggu miliyeentan meeqa guddoodha urjiin takka ol haa deemnu ahibbatii fillah kana cufaatu akka zaazaan saahibtichi abdaa dubbisiin sin jee dubbisuma naan jedha dhugaa isaati dubbisi oduma kitaaba bar dubbistuutiti asii qalbiin tee jannata si dheeyte takka ibidda dheeyte ni rifatta asumatti lola badrii bira dhufte asumatti lola uhud dheeyte asumatti makhluuqa rabbii gurguddaa kan lubbuu kee wa fi anfusikum afalaa tubsiruun see lubbuma tee laaluunu akka Allahan qofa gabbartii cufa haqa godhatu ragaa baataa bara ummati mushrikaa hay eega duune booda nu deebis akkamit deebina jennaan bar isin deebisuu miti bar balaa qaadiriina alaa an nusawwiya banaana innaawa fingerprintii teessan isinii deebisnaa biyya Qaxar Dubay taatu Keeniyaa taatu Su'udii umraaf hajji yookaanuu biizinasaaf dheetu eerpoortii yeroo dheete maal kanne tana akkana godhi ni goota afuran godhi ni goota afuran godhi godhi eeganaa footoo si kaastee deemte yoo badii balleessite footoo kee kaase footoon tee cufaatu unnooti koompitara keessa jirti gaafa kaan yoo alaa shaluu dhufte malee yoo karaa eerpoortiitiin dhufa jette yeroo fingerprintii duraa kannetu footoon tee ol baate. Fingerprintii teessaniin isinii deebisaa jedhe maalayyaa isin guutuu dhiisiti. Akkuma fingerprintiin teenya tun ta nama cufaa addaati hatta arrabni keenya mi'aan teenyalleen addaa ni beektaa habiibii fillah. Aboo soogidda qaba hin qabu sin jaa saahibni kee. Hin jenne akkana boo aboo ni mi'aawu aboo ni dhangaggaa'u sukkaratti nuuna mi'aan lubbuma kee nyaata nyaannu afaanumaan seena bakka lamaan baha. وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي كل شيء آية تدل على أنه الواحد. شوف واهنداتو يولالتي تكتشما إسا رغاباتان إسنين جا أبو ورد أغان ربي تأمن سنرى ربي نهاتاسس مؤمنة دقيقاتي متي مؤمنة حقيقة سر ربي نهاتاسس أبليين دقيقاتي متي أبليين حقيقة سر ربي نهاتاسس ور إيمانا في توحيد الرجلات لمان الرد لمان الرد خاف ربي نهاتاسس أبليين خين ور كتش جرج أباب ربي نهادرمت نملكين الرجل ربي لك إساء الرهباس لكم ستا خين أباب ربي نهافيس توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد أيها المسلمون عباد الله فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله واني إيماننا ما جبيس هد قرآن في سنة جبيفتش قرآن تدبر عن قرأ دعوة قلون إيماننا ما جبيست علمي شريعة إسلاما برتني اتهجتني فهمين إيغنا ما قلت حواسا في برسيس إيماننا ما جبيس. أما أحبتي في الله واني إيمان خينا ما جبيس مالي نبيتني ذكري قلودا هاسوا خناس هفردوان ذكري أحبتي في الله يرو دلي دلينوه بر والربي خينا دغني في يرو سن شيطاني حالم جيفتي ما نو نتوسيسا الربني يرو مرة ربي إسا ذكروا أبدا دليهن حجتو سنجا والله يو إفي إرام فتلي أكما ربين جي يرو مسن. Of yaadateetiti astaghfirullah ja. Mathalu alladhii yadhkuru rabbah walladhii laa yadhkuru rabbah kamathali alhayyi walmayyit je. Wal hadiithu fi sahihayn. Abii Muusa al-Ash'arii irraa dhufe radiyallahu anhu. Siftii isa Rabbii isaa yaadatuutii fi siftii isa Rabbii isaa hin yaadanne akka nama jiruun jiruu fi akka nama du'eetii je'e bar. Ka jiruun jiru ka Rabbi hin yaadanne nama du'a akka fedhetti haa lallabu. Ka Rabbi isaa yaadatu yoo paaraalaayizii taheetillee hidhamee hospitaala keessa jiraate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru inni san nama jiraataadha. Yeroo mara Rabbii keenya yaadachu fi ammas Rabbi yaadachuun namni garii harkaan yookaanuu tasbiidhaan yookaanuu waan sanii san qofa saani beekta. Zikrii jechuun bar ahibbatii fillah muraaqaba Rabbiin na arkaa jechuudha bar. Tanaafi isa yaadatte mindaa naa kanna. Haaya hojii mootummaa hojjatte yeroodhaan nama seenu yoo taate yoo yeroodhaan nama bahu yoo taate qoocee yoo hin dhooyne ati irra guddaa nama zikrii godhu jiruu akka taate if beekta. Mura na agaraa jetteeti bar khubaa kee as jala teessee subii salaattee hin galtu. Maaliif min onnoo muraaqabaa sani ka na agaraa maqaa Rabbii keessaa hoo takko arraqiibiimi taan ahibbatii fillaa du'aa'ii godhachuu yaa muqallibal quluub thabbit qalbii alaa diinik Allaahumma yaa musarrifal quluub sarrif quluubanaa alaa xaa'atik akka zal'aalam Rabbi kee gabbartuuf waan tana naa guddifadhaan isiniin ja'a yoonin dhugaa qunname Rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatiif sheyxaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee itti hojjechuu dhaburraa Allahaan hin tikfama isiniif karaa jannataa diddilee isinii ta'ee ana ibidda jahannam keessatti wal iyaadu billah na darburraayis Allahaan hin tikfama. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffate warra daddalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatuu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Warra Rabbii isaanii yeroo mara yaadatu Rabbi nu haa godhu. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Allahumma a'izz al-islaama wal muslimiin. Wa adilla ash-shirka wal mushrikiin. Wa dammir a'daa ad-diin. Wa ahmi al-islaama fi kulli makaanin ya rabbal aalamiin. Allahumma bika nastansiru fansurna wa ilayka nalja fala taruddana khaa'ibiin. Allahumma kun li ibadika al-mustad'afiina al-muslimiina fi kulli makaan. Allahumma ayyidhum bi ta'yiidik. Allahumma kun lahum awnan wa nasiira. Allahumma idfa adh-dhaalimiina bidh-dhaalimiina wa najjinaa min baynihim saalimiin. Allahumma sallit adh-dhaalimiina ala adh-dhaalimiina wa najjinaa min baynihim aaminiin. Allahumma shattit shamlahum. Allahumma farriq jam'ahum. Allahumma aqlil adadahum. Allahumma fil haddahum. Allahumma ij'al ad-da'irata alayhim. Allahumma arsil al-'adhaba ilayhim. Allahumma mazziqhum kulla mumazzaqin mazzaqtahu li a'daika ya rabbal aalamiin. Allahumma inza' mulkahum la tarfa' lahum raayah wa la tu'aqqiq lahum ghaayah waj'alhum liman khalfahum aayah ya qawiyyu ya aziizu ya dhul quwwati al-matiin ya rabbal aalamiin. Allahumma ansurna ala man aadaana. Allahumma ansurna ala man zalamana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Allahumma naffis hamma al-mahmumin. Allahumma farrij karba al-makrubin waqdi ad-dayna 'anil madinin washfi mardana wa marda al-muslimin warham mawtana ajma'in wa fukk asra al-ma'surin wa wassi ala ibadika al-muqillin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala jami'il mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.